بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبجمتوتا هردفتوتا ميلا الميديا بكم جرتن تنجين يا ربي سن الرهاجرات سنين جتشا سجنتا هارا جلانا سينا جلو قبل لي سنف إحد لجرا إجا حاجة أمراتي ترتينا ولين قل أسنين جتشا إجا جلاني سينا واحد دوس كيسا ديمني اسم داكسو إجا كتاتو كفان سينا قبابدو مجأتي دائما تكاتي دائما تمالتاتي كان جروف كاما قلبين نهردفا اسنين جلا إجا قافتكو جلما mana barumsa olmaa daa'immanii takko keessatti daa'imni xiqqoon umreen ishee waggaa 8 gattaatu takka meeshaa wahii boorsaa isii keessaa dhabde sana booda deemtee barsiistutti himatte yaa barsiistu bar meeshaa kiyya keessaa takka boorsaa kiyya keessaa meeshaa wahiitu na jalaa bade barattoonni jalaa fudhatuun ooltu miina gaafadhaa jetteen barsiistuunis kaatee barattuu tanaaf meeshaa isee soquudhaaf gama barattoota daree ol seente meeshaa mucaa daa'ima tanaa eenyutu fuudhe jetteen jennaan barattoonni hundinuu hin callisan sana booda dubbadhaa hin callisan sana booda meeshaa keessan hundaa boorsaa keessan hundaa baasaatii isin sakattaanaa jetteen sakatta'uudhaaf boorsaa daa'imman kanaa harkaa fuudhaa takka takkaan sakatta'aa deemti osuma deemtu jiddumaan mucattee daa'ima xiqqoo waggaa 7 gatta'an takkara dhufte mucattii tanaan boorsaa kan kee as kenni ni sakatta'aa jetteen jennaaniin daa'imni xiqqoon tun lakki yaa barsiistu asittiin sakatta'inaa ala baanii alatti haa sakattaatanii jettee subhaanallah jennaaniin lakki asumatti sakatta'a fidi jetteen barattuun hin dhooggatte fidi jettee harka harkiste isiin illee harka harkifatte osuma wal qabanii barattuun kun jala jilbiifatte maaloo barsiistutu maaloo jetteen fidi yaa mucattii leebaa jettee isiin jennaan barattoonni achi keessa jiran leebaa jechuudhaan sagalee isaanii ol fuudhanii mucattii tan arrabsuu eegalan mucattiin akka malee boottee gaddite sana booda barattoonni barsiisonni alarra jiran akkasuma dura buutuun mana barumsichaas fiigaa gama daree kanaatti dhufanii maaltu galee laata kan barattoonni akkana iyyitu jedhanii ol seenan wagga seenan daa'imni xiqqoon barsiistuu ishii jalatti jilbiifattee boottee kadhataa jirti subhaanallah maal taatan jettee gaafatte hin argituu tana mucattii hattuu tanaatu daa'ima kana jalaa meeshaa fudhatee boorsaa kan kee as kenni keessaa laallaa jennaaniin na dhooggatte jetteen maal ati maal dhooggatte boorsaa kan kee jennaaniin lakki hin dhoogganne an meeshaa iseellee nanne garuu meeshaa kiyya alatti na laalta malee asitti hin laaltu jetteen barattuun xiqqoon tun imimmaan kallattii afuriin gadhiisaa subhaanallah sana booda maa alatti hin laaltu re'ati jettee boorsaa isii footee iseellee qabattee biiroo ofii seentee dura buutuun mana barumsichaa kun teettee boorsaa isii kana irraa fuute wagga irraa fuute boorsaa isaa kana keessa isaa bantu boorsaa daa'ima kanaa keessa waan ajaa'ibaa waan addaa waan namni hin eegin tokkotu ture subhaanallah wanni boorsaa sana keessa jiru waan silaa namni santu jira jedhee hin yaadin tokkotu ture sunis maalidha bubuutuu nyaataa kanneen balfa irratti bubu'ee jiru kanneen balfa qabatee ol ka'ee jiru bubuutuu nyaataa kana achi keessatti argan hedduu rifattee kuni maali balfi ati as keessatti walitti qabde jettee barattuu tana gaafatte barattuun tun akkaan bootte subhaanallah akkaan gaddite barattuun tun hedduu gadditaa akkas jetteen yaa barsiistuu too barra ani obboleettii xiqqoo takka qaba jetteen obboleettiin xiqqoon tiyyatuni waan nyaanni eda guutuu jetteen subhaanallah sababni isiin nyaatin kalee galgala hin nyaanne guyyaa irratti hin nyaanne ganama kana hin nyaanne na harkatti laaftee du'u geetteerti isiidhaaf nyaata kana walitti qabe jettee subhaanallah jennaan barsiistuun tun akkaan rifattee maal maatii hin qabdu abbaaf haadha hin qabdu jettee gaafatteen barsiistuu jettee daa'imni xiqqoon tun hedduu boottee hedduu gadditee seenaa ajaa'ibaa waan taate itti himte wanni isiin taate waan addaati gaafa tokko jette
أنا دائما تقوم أنا جرت كنا هادتيا تاني نما سديهن دلا منا كينيا كيسا أسود أبنو ريفا وهي فيدني باتني نتول سينان جتي وقت أركي الرامل كني لالو كنو متان إسا كن هنجرو جتي سبحان الله يغنيك آم إسا كن الرايا أجتي وقلالو كنو أباكي جتي سبحان الله أباكي يا تدئي في جتي هاتي تي وقا أباكي كان أرجتو أكمل رفتي يرو مثلا أجتي قبدي جتي abbaa kiyya kanas haadha tiyya tanas fuudhanii gama hospitaalaatitti ishee geessan jette daa'imni xiqqoon tun wagga achi geessanii daqiiqaa muraasa booda isheen illee duutee gama manaatti fidan jette haadhaa fi abbaa isheellee guyyaa tokko keessatti dhabde subhaanallah haadhaa fi abbaa isheellee guyyaa tokko keessatti awwaalan subhaanallah daa'ima xiqqoo waggaa 7 gadii tan ka isii gadii osoo jirtu daa'imman kana dhiistee haatillee abbaanillee akkasitti biraa deeman beellamatanii osoo hin taane dhibamanii osoo hin taane balaa tasaatiin of biraa dhaban subhaanallah inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun daa'imni xiqqoon tun akkas jette urga gaafa sanaati gaafa sana nurra awwaalanii nama tokko nu deebi'ee kanu laale hin argine jette subhaanallah daa'ima xiqqoo kanas ollaa deemee olii gad deemee guyyaa barumsin jira itti kadhata akkasitti nyaachisa jette kaleef dheen gaddammoo anillee na dhukkubee bahuu dadhabee isiis waan nyaachisu nu dhabne jette subhaanallah rakkoo kanaatu na mudate jennaan barsiistuun akkan gadditee yaadaan liqinfamtee imimmaan ishee dhangalaasaa akkas taatee jettee ofitti qabatteen subhaanallah daa'imni xiqqoon barattuun tun yaa barsiistuu too maaloo yaa barsiistuu too deemtanii barattootatti nan himinaa waan an ta'e kana aybii kiyya kana naa dhoksaa jetteen subhaanallah inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun osoo hin beekin kana taate daa'imni tun osoo olla qabdu akkanatti rakkatte daa'imni tun osoo fira qabdu akkanatti rakkatte subhaanallah kun akka seenaatitti darbee jira yeroo ammaa kanatti ollaan keenya maal fakkaata yatiimni ollaa keenyaa maal fakkaata yatiimni fira keenyaa maal fakkaata harka qalleeyyiin ollaa keenyaa maal fakkaatan akkamitti bulaa jiran akkamitti jiran kan jedhu isinummaan barri isaanii dhadhahaati ilaalame waa hedduu irraa bartu yaa obboleessa kiyya yaa obboleettii fi qabeenya sibira jiru israafa hin godhin nyaata sibira jiru balfa keessatti hin darbini ummata akkanaa kanaan yaadadhu hedduu yaadaan isin fageessuuf illee osoo hin taane ka seenaa kana isinitti himi galaanuma seenaa irraa kana seenaa kana keessatti ufaa arginuuf egaa waan sagantaa kiyya hanga xumuraatti hordoftaniif hedduu galatoomaa horaa bulaa isiniin jedha sagantaa biraa galaana seenaa kan jedhu kutaa lammaffaa seenaa isa biraatiin hanga torbaan walitti deebinutti nagaa rabbii keessa nu turaa horaa bulaa deebanaa isiniin jedha hanga والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلى اللقاء